Guys, akkam jirtu bakka jirtanitti nagaa isinii haa baay'atu isiniin jedha jechuudha. Guyyaa irraa kan akkaataa itti imeelii mataa keessanii banattan isinitti himaa jechuudha. Namoonni imeelii banuu hin beekne jechuudha. Viidiyoon kun isiniif jechuudha. Viidiyoo kana seeraan hordofaadha. Imeelii banuu hin dandeechu jechuudha. Viidiyoo kana gaafa laaltanii jechuudha. Imeelii banuun salphaa akka ta'e hin agartu jechuudha. Salphaatti bantanii jechuudha. Imeelii banachuudhaaf karaa Gmail'tiin yookiin karaa Seetingiitiin banachuu dandeechanii jechuudha. Ammaaf isinitti agarsiisu akkaataa karaa Seetingiitiin akkaataa itti bantan isinitti himaa jechuudha. Karaa Gmail'tiinis banuu dandeechanii jechuudha. Yookiin karaa Seetingiitiin banuu dandeechanii jechuudha. Amma karaa Seetingiitiin bantu jechuudha. Bakka Seetingii kana yeroo tokko hin tuqxu jechuudha. Egaa tuqxaniin booda hin jira jechuudha. Scroll gootanii jechuudha. Account and backup kan jedhu yeroo tokko hin tuqxu jechuudha. Egaa tuqxaniin booda manage account kan jedhu hin tuqxu jechuudha. Manage account kan jedhu tuqxaniin booda gara duubatti scroll gootu jechuudha. Scroll gootaniin booda add account kan jedhu jira jechuudha. Add account kan jedhu yeroo tokko hin tuqxu jechuudha. Egaa tuqxaniin booda waan akkanaa kana isiniif fidaa jechuudha. Scroll gootu jechuudha. Scroll gootanii barbaadu jechuudha. Google kan jedhu kana jechuudha. Yeroo tokko bakka Google kan jedhu kanarratti tuqxanii jechuudha. Egaa tuqxaniin booda waan akkanaa kana isiniif fidaa jechuudha. Ashaaraa keessa yookiin paatarnii keessaniin bantu jechuudha. Egaa bantaniin booda create account kan jedhu yeroo tokko hin tuqxu jechuudha. For my personal use kan jedhu yeroo tokko hin tuqxu jechuudha. Egaa tuqxaniin booda first name keessan hin galchitu jechuudha. Maqaa keessan kan duraa hin galchitu jechuudha. Fakkeenya nan galchaa jechuudha. Maqaa keessan hin galchitu jechuudha. Last name maqaa abbaa keessanii kan fuulduraa maqaa first name maqaa keessan last maqaa abbaa keessanii galchitu jechuudha. Itti aansuudhaan next jettuun jechuudha. Itti aansuudhaan maal jedha? Basic information jedha. Itti aansuudhaan basic information jedha jechuudha. Enter your data of birthday and gender jedha jechuudha. Bara dhalootaa fi saala keessan guutuu jechuudha. Bakka kanatti guyyaa guutuu jechuudha. Itti aansuudhaan ji'a guutuu jechuudha. Bara guutuu jechuudha. Itti aansuudhaan immoo saala keessan guutuu jechuudha. Itti aansuudhaan maal jettuuni? Next jettuuni jechuudha. Next kan jedhu kana tuqxu jechuudha. Itti aansuudhaan imeelii si filachiisaa jechuudha. Imeelii asirratti yoo barbaadan create keessan asirratti galchuu hin dandeechanii jechuudha. Amma imeelii asirratti si filachiisaa jechuudha. Isa tokko keessaa filattu jechuudha. Waan isinitti agarsiisuu hin dandeenyeef YouTube'n viidiyoo balleessuu waan danda'uuf imeelii isinitti agarsiisuu hin danda'u jechuudha. Waan ta'eef imeelii si filachiisa waan ta'eef imeelii keessan achi keessaa filattu jechuudha. Egaa filattaniin booda next jettuuni jechuudha. Itti aansuudhaan paaspoortii mataa keessanii barreessitu jechuudha. Create strong paaspoortii barreessitu jechuudha. Qubee guddaa fi lakkoofsa keessan makuu qabdanii jechuudha. Maqaa keessan barreessitu fakkeenya an amma Abdii isinitti agarsiisuuf jechuudha. Abdii jedhee 1 2 3 akkatti barreessuu hin dandeechanii jechuudha. Maqaa keessan irratti lakkoofsa dabaltanii barreessinaan if fudhataa jechuudha. An amma jijjiiruu hin danda'a waan ta'eef barreessitu jechuudha. Maqaa keessan irratti lakkoofsa hamma barbaadan barreessitanii isiniif fudhataa jechuudha. Dursa garuu qubee guddaarraa kaasuu qabdanii jechuudha. Itti aansuudhaan maal jettuuni? Next jettuuni jechuudha. Next jettaniin booda amma reefuma waan baneef na didaa jira waan ta'eef sin maal jettuuni? Itti aansitanii next jettuuni jechuudha. Bakka next jedhu san hin tuqxu jechuudha. Itti aansuudhaan isiniif fidaa jechuudha. Innu agree kan jedhu san hin tuqxanii haala salphaa ta'een isiniif banamaa jechuudha. Ani waan amma reefu baneef akkana naan jechaa jira waan ta'eef sin waan kana lameen raawwattanii banuu dandeechan jechuudha. Next jettuuni itti aansitanii maal jettuuni? Agree jettuuni jechuudha. Salphumatti imeeliin keessan isiniif banamaa jechuudha. Namoonni mana kanaaf haaraa taatan subscribe gochuudhaan jajjabeechaa isiniin jennaa jechuudha. Viidiyoo kana akkasumallee like gochuudhaan jajjabeechaa.